الشمع هركا فوني أكم جرتني كبجمتو تفي جالتنتو تشاينا لا ينتو سلا جلت أرجمتن نجانكو بكجرتني تسمع كابو إسنين جتشون جالت دا إجاكا هرجافي كومنتي أكمن رسنين جت توجرو يروك أبادة وسنتين كبجار المناماتي كابورا كان كاي كومنتي نابرة هجدن دامتوكو هجنادن دامتوكو ديبسو دفايا ليتشودا إجا أبوليتين توكو أوجاد بتشوف جتشودا وانغرانا نياتة نص بيا أورمات هي تو بيا كينيا كيسة توكان إنترنت نريد بالبلو أفوقاتان أرسا أكميم هذا كفلو وانم بيكوف كومنتي توكو كابادة تو فكرة كيسنجرات دوفير نموت باي رافس ديبين تايلي تيار إجا كبايا نريفادا من جراتن ديما جري تناني بايا نريفادا قالوا ديركام بوليتيكو كنا ديبين ديبسو كبادة تنان أني يرو وينا ياردا دوغا دبچو في اسيتي مانا وي اجارا ودونجرو بي اورمات هايتو كاردي بيتيغا كدباي كيستي كاردي تغوتتني كان دولتني اجيمبو دمو غا تريدغنا كاردي هاروت غوتن مقا وي بربادي لكوسا كناوا ما جدي كاي نما ترسيس وجي مانا نما وجين اسيني مو يوجسيس نما وغا نما تفتي راكو كبيا كجو ورمان بيك كررا كان كاي دوغا دبچو جچو غويا توكو غويا جرينيا كو جيبتوغا برما بالبلاتن ما بيك تو كابيت غافا ديما قبل ركونا كميا كجو ايغا كا اما فيديو كان لايك شير كوچو هندغاتنا وروني ماملا channel ايانتو اسلا هنتاني سوغا جراتن تايم سبسكرايب غورون ماملا ايانتو اسلا تاني سنجدا ايغا كا كرما اوبوليتي يا توغا دربي انغد فيديو غلكسي كوباتي واي فان بيا كيساتي ويا موبي أورماتي ويا كنجدون واي فاترة دبته شودا كسمة ميشارين اللي كنا ردبته ميشارين انت وان إلكترونيكس الأول كابته إجا بيا كيستي في بيا آلات في النت وكان نفوق كم أما ما تفايدة كاب بيا كيست وانتوني هجيد أول كابتن إجا كيرون تكنولوجي تأيت وجرا كنين أول كابته بريم بيا سني نفوق في بريم بيا كنا وجا بتنو كم وجه إجا كبري تكايو جار أرجعتن بوا أباد أكتر في دي أباتو بيكا وان تيجو بيكودا نوتي كيستو أكتر في أنا في سينكو فاتو بيكا واي شمرن بيا هرباها سوف وكان كارشي كان كمتي في بري تكاو غار الرارجنة بوان وكابة جنة كان دبچو كامنو نوي ورا بكسان أبتة تو واي كينيا بيكو بيتشان وروان نكون أكان مانش أليساني وا هاسا ورمالي واي باسوميتي كنا فيو إجاكا أبوليتين تو مالان جتة واي فا إجاكا وروني akka obboleetti kooti gaafii qabdan jasman gaafii isinii deebi'a please video kana share godhu wal biraan gaha ijoollee keenya baay'ee rakkatu jechuudha balaa intarneetiini obboleettiin kun maal laan jettee koomentii kanarratti maaloo maatiin koo baadiyaa jiru intarneetiin yookaan waayifaan baadiyaatti hojjetaa jeen koo erga kara biyyaa galee yookaan jaalalleen koo kan abbaa manaa koo jechuudha gabaa jedhaan barreessite jechuudha jeen koo erga kana dhugaa qoosaa miti boosetti jechuudha obboleettiin kuni please naan jette please deebii naa deebisi naan jettee turte egaa ka deebii naa tokkollee maaf hin ta'in nan kabaja akkuma isin jedhe yeroo qabaadhu sun ta'e yeroo qabdurra aarsaa gootee kabajaa maamila keetii qabdu guutuu qabda waan ta'eefan maamila kootii kabajaan qabu guutuudha kara dirqama natti ta'e jechuudha gaafii obboleettii kootii deebisu egaa ka mee naa deebisi waayifaan baadiyyaatti hojjeta naan jetteetu jirte jechuudha erga torbee dabarre waliin agarra egaa ka hunduu miira kana keessa kan hin jirre hin jiru eenyumtuu miira kana kan hin dabarsine hin jiru waa'ee keessattuyyuu hiriyaa lamaan hiriyaa warrirraa fagoo abbaa manaallee waa wayiitituyyuu jira garuu jaalallee lamaan dhugaa yeroo warrirraa fagaatan baay'ee qormaata danuutu jira odoo guyyaa tokko gaafa isa dhabde haadharra ka maal ta'ina kan jettu waa'ee isaanii yaaddi jechuudha nuti warri shamarranii keessattuu kanaafidha ka obboleettiin tun dhiphattee jeekoo torbee tokko guutuu argadheen beeku please baadiyaa keessatti networkiin hojjeta eeyyeen tolchee hojjeta siin jedha obboleettii koo bareechee hojjeta waayifaan egaa ka'anii yeroo darbe viidiyoowwan baadiyaa keessa deemee waraabee ergeetti amiitoo jirtanii baadiyaa keessatti naa hojjetee otoo jira jechuudha intarneetiin egaa ka baadiyaa dhiisi magaalaadhaa iddoo filata magaalaawwan adda addaa keessatti bakkaa bakkatti yeroo intarneetiin didu yeroo hojjetu qaba akkasaniidha malee bakka itti hojjetu ni qaba jechuudha baadiyaa keessatti illee bakkaa bakka socho'uudha keessattuyyuu immoo yeroo kana keessa maalinni obboleettiin kun koomentii naa barreessi koomentii jalatti siifan teechisaa amma asirratti teechisuu yookaan tariitii yuutuubiin seerri yuutuubii orkuu danda'a jechuudha aappiin jira aappiin ittiin
isa akka namaa soqu yookaan akka namaa barbaadu interneetii namaa barbaadu kan godhu jechuudha. Isa sanitti galfatee interneetii kana wajjin sirriitti tolchee fi hojjetaaf jechuudha. Egaa kanaafuyyuu tolchee hojjetaa fi waayifaa kana waggaa bittee kan ittiin bittullee gatiin isaa egaa 13,000 nan bitee aga dabalu hin beeku. Egaa interneetii harkisa haguma birriin dabalu wanta kwaalitii ta'e bitta jechuudha. 13,000 nan bitee waggaatti immoo deebi'ee 6,000 kafala kanan ittiin fayyadame jechuudha. Kanaafuyyuu obboleettiin kun amma akkanaan yeroo biteetti erga kara biyyaa galee ji'a 5ffaa keessa jira. Haga kana haa dabalu haa hir'isu hin beeku ergan gaafa biteetu jechuudha. 13,000 obboleessa keetii yookaan abbaa manaa keetii yookaan hiriyaa keetii bittee yoo harka goote guyyaa guyyaadhaan argachuu dandeessa. Sa'a barbaaddetti notifiikeeshiniin yookaan miiseejiin kee seenaaf jechuudha. Kana hariiroo gaarii ta'ee yeroo gaarii ta'e wajjin dabarsuu dandeessa. Egaa waggaa keessatti immoo 6,000 kafaluun koomentiidha. Dhaabbataa jechuudha walumaa galatti egaa hariifatte afaan kootuu wal dhahatoo jira. Dhugaa ala dhaabbatanii na eegaa jiran. Dirqama hojjechuun qaba waan ta'eef egaa waayifaan baadiyyaatti illee tolchee hojjeta dhibbatti isin jechuun jaaladha. Obboleettiin kana na gaafatte warroonni biraallee ijoolleen baadiyyaa waggaa galtan asumaan immoo waan haarawaa argee jira kanallee odoon dubbatiin biraan darbu chaayinaala of keessa warra of jalaa dadhabsiisatoo jirtan. Nuti oduu asii waayifaa fudhatiin gallee daataan immoo ni deettanii chaayinaala keessan of jalaa dadhabsiistamu ijoolleen baadiyyaa galtanillee ammuma baadiyyaa keessatti ni hojjeta jechuudha. Kanaafuyyuu itti fayyadamaa isiniin jechuun jaaladha. Interneetiin bakka feetu gad lakkifamaadha. Amma iddoon itti gadi lakkifame hin jiru. Ati bakka feete jiraattu baadiyyaa keessatti egaa amma namni wallaaliin jiru ishee interneetii harkistu sanii nama gaafachuu dandeessanii akkasuma immoo warri na gaafattan keessan wanni isaa aappii isaa isin erguu hin danda'a yookaan immoo isinii barreessuu hin danda'a jechuudha. Kanaafuu anallee na gaafachuu duubatti hin jedhina. Viidiyoon koo guyyaa har'aa qabu kana fakkaataa bakka jirtatti nageenyi waaqayyoo isiniif haa baay'atu jechuun jaaladha. Egaa viidiyoo kan namni si fayyadu qofti waggaa dhaggeeffatte obboleettii kee keessan dubbistullee obboleessa kee keessan haasofsiistullee sheerii gochuuf hin dagatina. Egaa chaayinaala kanarratti wantoota adda addaatitu iyyuu darba akkasuma sabiskiraayibii godhaa bira darbaadha. Isiniin jechuun jaaladha. Wantoota faayidaa qabu wantoota obboleewwan kun ni barsiisan jedhe ani biyya santaayoo osoo waan akkanaa dhagaye jedhee taanan hawwu hundaayyuu qabadhee tan guyyaa guyyaadhaan kara keessan dhufa. Egaa yeroo qabnurraa aarsaa goonee wantoota nama fayyadan ana na fayyade obboleewwan kollee fayyada jedhee waggaan dhiyeesse baay'ee tokko gaadda akkan boqadhadheedha jechuudha. Kanaafuyyuu warroonni immoo haga ammaa turtiin afaan gootan hedduu tokko galatooman isiniin jechuun jaaladha. Ammas gargaarsi keessan na biraan hafini jajjabinni keessan na biraan hafini. Dhugaa dubbachuuf jaalalaa fi kabajaan onni irraa isinii qabu dubbadhee afaan koo kanaan dubbadhee tolfitu. Sababbiin isaa warroonni keessattuu jechoota gaggaarii ta'e jechoota nama utuban jechoota baay'ee nama dhaabuu danda'an nama barreessitan ijoolleen haayyuu taatan ijoolleen beektuu taatan ammallee waaqayyo sinaa eebbisu isiniin jechuun jaaladha. Har'allee na biraa hin fagaatiin yaadni keessattuu koomentiin egaa ilma namaati utubaadha. Kan akka koomentiin nama jabeessu hin jiru kan akka koomentii hin jira jedhee yaadu jechuudha. Hundumaa ol ani dhugaa yeroo argadhetti kanuma koomentii taphiidha. Koomentii dubbisuudha jechuudha. Mee maal ji'a yaada isaanii maal laa barreessan jedheetu jechuudha. Egaa hordoftoonni koo baay'ee namoota gaggaarii taatanidha. Egaa gargaarii ijoollee Oromoo waa'ee keessan dubbadhee tolfitu egaa kara chaayinaala kanaa ergan dhufe kara waggaa lamaadha. Waggaa lamaan kana keessatti dhugaa dubbachuuf wanti isin na barsiistan wanti isin yaada gaarii naa kennitan wantoonni isin naan jettan ana akkan cimee itti fufu guyyaa guyyaadha yaada koo yaada jajjabaa ta'e akkan fidu na taasistanii too jirtanii dhugaa dubbachuu fi egaa lafa kanatti ilma namaati namumatu jira waan ta'eef isin guddaa tokko galatooma oolmaa guddaa narraa qabdanii asumaanan galata guyyaa galataa gaafa tokko nan qopheessaa mana koo keessatti anuufaan affeeramtan ka rabbi nagaan waa godhuu haalli hunduyyoo gaami naa mijate guddina chaayinaala kootiitiin illee akkaataa chaayinaala kootii wajjin illee wanti dhiyeessu ni jira jechuudha. Egaa kana hoggaan jedhu nagee jechuu miti chaayinaaliin koo ganaadha. Ni guddanne garuu kanumattuu gammadee tan jira. Dhugaa dubbachuuf kana nama harkaa qabutti hoggaan gammadeedha. Burullee bakka guddaa waan hanga waan ta'eef boris immoo sinumatu buna faana jira waan ta'eef guyyaa tokko guyyaa galataa ni jira. Jedhee tan yaada kanaafuyyuu hagasitti nageenyi araarri waaqayyoo bakka jirtan sifaana haa ta'u warroonni nafaana turtii gootanii ammas immoo warroonni haarawaa dhuftan welkaam isiniin jedheetoo jira. Karri keenya saa 24 banaadha. Koomentii keessan yeroo barbaadan yaadas qeeqas hoggaa qabatan barreessuu dandeessanii
ayyaantu bakka kanatti sirreessuu qabda kan jettan soo ta'e welcome hundaanan keessummeessa jechuudhaan ayyaantuni homaa tokko rakkoon hin jiru isiniin jechuun jaalladha.